بك أمامك كنافورة قلقلوم واقع دقون نعمنا أمين كبج موتا في جالة موتا ماتي ور واقع يو واقع يون كان جالتن واقع يو إسنين كان جالتو hundumt keessan lafa jirtanitti bakka jirtanitti akkam jirtu akkam yoo nageessanii lafa jirtan hundumatti nageenyii fi jaalalli waaqayyoo hunduma keessaniitii fi haa baay'atu. Baga sooma haadha keenya qulqulleetti dibroo maaramii sooma filsataa yookiin immoo sooma maaramii ittiin isin gahee baga wajjumaa nu geenye. Eebbi haadha keenya qulqulleetti dibroo maaramii eegumsa ergamootaa hunduma keenya duukaa haa ta'u. Akka fedhaa fi jaalala waaqayyootti guyyaa har'aa kana kutaa macaafa qulqulluu keessaati caqasa tokkoon isiniitiifi dubbisa. Innis akkana jedha. Tokkoffaa Qorintos boqonnaa 6:13 gubbaa irratti akkana jedha. Tokkoffaa Qorintos boqonnaa 6:13 gubbaa irratti nyaanni garaadhaafi garaan immoo nyaataafi waaqayyoon garuu isa sanas ni balleessa. Foon gooftaadhaaf malee sagaagalaatiif miti. Gooftaanis immoo fooniifidha jechuudhaan kaa'ee jira. Yeroo baay'ee manni kiristaanaa keenya namni tokko soomuu, sagaduu, kadhachuu akka qabu yeroo hundumaa barsiisti. Akkuma beekamu nyaataan namni mootummaa Waaqayyoo dhaale tokko illee waan hin jirreetiif. Sababa nyaataatti garuu namoonni kabaja isaanii dhaban, ulfina isaanii dhaban ni jiru. Fakkeenyaatiif obboleessa Yaaqoob Eesaawutiin ilaaluu ni dandeenya. Eesaawu sababa nyaataatiif hangafummaa isaa dabarsee ittoo missiraatiin jijjiireera. Namoota hedduu baay'olii isaanii kaasuu hin dandeenye. Kanaaf manni kiristaanaa nyaanni garaadhaafi garaan immoo nyaataafi isa sanas waaqayyoon isaan ni balleessa. Wangeela qulqullicha Maatewos boqonnaa 5 gubbaa irratti sila cirqi yemmirraabu bitsuwaan naachaw jedha. Waa'ee qajeelummaatiif, waa'ee fayyinaatiif, waa'ee wangeelaatiif, waa'ee mootummaa waaqayyootiif warri beela'an isaan qulqullootadha. Mootummaan waaqayyoo kan isaaniiti waan ta'edha. Kanaaf egaa har'a nyaata dhiisnee soomuun keenya, sagaduun keenya, kadhachuun keenya. Egaa akkuma beekamu foon keenya akka yaannu, foon keenya akka dhugnu, foon keenya akka boqonnu, foon keenya akka bashannannu ni barbaada. Kabajni har'aa, faayidaan har'aa, nyaanni yeroodhaaf malee mootummaa waaqayyoo nu dhaalchisuu hin danda'u. Kanaafidha nyaanni gara waaqayyootti nu hin dhiyeessu jechuudhaan macaafa qulqulluu gubbaa irratti kan inni dubbatu. Hunda caalaa foon keenya dhisnee lubbuu keenyaaf hojjechuu waan qabnuuf, foon keenya mo'annee lubbuu keenya cimsuu waan qabnuudhaaf, foonii fi lubbuun immoo yeroo hundumaa waliitiif hin galanii jedha. Foon lubbuu irratti, lubbuun foon irratti ni ka'u. Lachan isaanii iyyuu walii galuu hin danda'ani jedha. Kanaaf hunduma dhiisnee waqtii sooma keenyaa soomuun keenya, waa'ee sooma lallabuun keenya, waaqayyoodhumatti kabaja soomaa, ulfina soomaa, soomaatiin maaltu akka argamuu fi faayidaa isaa nu barsiisa. Kanaaf maatiiwwan waaqayyoo garaan nyaataa fi
nyaanni immoo garaa fidha isa kanas isa sanas waaqayyoon ni balleessa isa baduu dhiisnee isa jiraataa irratti akka hojjennu jireenya yerootiif dhiisnee faayidaa yerootiif dhiisnee jireenya barbara argachuudhaaf akka hojjennu har'a beela'uun kee har'a dheebachuun kee har'a soomuun kee har'a sagaduun kee jireenya barbara boqonnaa barbara ulfina barbara argachuudhaaf waan hundumaa sagada waan hundumaa kadhachuu waan hundumaa gooftaa keenya qoricha keenya iyyesus kiristoos irraa baranneetu wanti raawwannu fakkeenya malee wanti raawwannu macaafa qulqulluu malee tokko akka hin jirre beekuudhaan nyaanni garaafidha garaanis immoo nyaataaf isa kanas isa sanas waaqayyoon ni balleessa wangeela maatiyoos boqonnaa 15:17 gubbaa irrattis akkana jedha gara afaanii kan seenu hundumtuyyuu gara garaa seeneetu gara lafaatti immoo ba'aa jedha. Amma nyaannee booda kan badu amma nyaannee booda kan hin beelofu amma argannee booda kan dhabnu jennee foon keenyaa jennee amantaa keenya ganuu faayidaadhaaf jennee kirrii keenya kutuu amantaa keenya jennee foon keenyaa jennee amantaa keenya jijjiiruun waan hin barbaachisneef nyaannis garaadhaa fi garaanis nyaataa fi isa kanas isa sanas waaqayyo ni balleessa waan ta'eedhaaf nuti immoo isa hin banne irratti nuti immoo isa faayidaa qabu irratti nuti immoo isa nu fayyadu irratti hojjennee kan soomnuuf kan sagannuuf isa kanaafidha isin warra irra beeloftan dheebottan qulqulloota gammadaa mootummaan waaqayyoo kan keessanii jedha malee warri nyaattan warri bashannantan warri sooma hin jaalanne warri hin saganne warri hin kadhanne jireenya bara baraa argattuu hin jedhu waan ta'eedha har'a dhabuun kee bor argachuudhaaf har'a beela'uun kee bor quufuudhaaf har'a dhiphachuun kee bor immoo bal'ina keessa deddeebi'uudhaaf soomna sagannaa warri soomtan gammadaa waaqayyoon isin faanaa ta'u sooma kana sooma gaarii sooma nagaaf jaalalaa isiniifaa taasisu nagaa dheegaltanii nagaatiin waaqayyoon isin xumursiisu eebbi haadha keenyaa eegumsa gamootaa ifamni gooftaa keenya iyyesuus kiristoos hunduma keenya duukaa haa ta'u nu haa turu.